يا تاتي هارسي تاتي هرقي تاتي جولين كتاب براك من يعني شمرة فيديو درات باو صدات ملأ جولين عرسلين نبراني جرتي كاولوتيس باي جرا قالوا فيديو تباو صدات ملأ كانوا ورا جار سكابو أفاتي أصلي جولين هرقي يونا كوي نيجي رانغرو برا جوات إنغرا كيست مان على السلام عليكم فوزي هرارجي أجلا يو جراتني بيتي فوزي نو جراتني أكوساتو فات هاتي ورا أبدي برسومة مكان فيه نون هاتي ورا أبدي برسومة مكان تيك توك شيء زمزم هرارجي جا زمزم هرارجي مكان دقائق فيه أباشي تنبيك نمالي مكان شيء دقا زمزم هاي راكم كو ايشي وجولة مونة بنام تيتم ميوت قرا اوكي هاي زمزمي في أبدين على مناطق أبا مناطق مو فرندي هذا منا أصلي هذا مناطق أبا منا لا أجي هذا منا أبا منا والحلال والفود جتشود أنو سينا أدو إلمون قرأتين ترى بيكنا هاي ايشي أما وانا كذا كوي نبي غافي ما تجيء تجاه ما تقوى دير تقوي إمو غافي أنت كم تقوى دير أبديني أنا اللي دارلو نابر براتورة فيديو ويلي كونجته أكاهاتي منا إلمو رجعته بدو جته غافي نيموتو ديده بويا لمتا فرانك داجه واني نجري كوني أكاب دوغما هادي إلمو رجعته برابد مو أما ليه فرانكي مغراجرا وانكنا من أصلي أبو لساتين يويسه ما نرجع أنا بالي أرمك نما كان سيجالي أصلي استأ زمزم استأ سيجال أرموما ماله إكما في فرما ولا رانكم هاي ربي تستما هاي لقى ربي جستو ستاني أي زمزمي عبدين ركوج ما كيسا جرا جتشون نمك آمان ديمي إسا أرجيفي نمك آمان إسا بيكونو ستاني ما توقجي لما تواي إني برانكي جدي نما إتركيني نما يو برا دبرتي نما تما نهمتي ميديار رباتي ما كرتي جاني نمني كمنان قربان كن أكا أما جوال الرتي لالتوميتي يا أصلي قربان كن قربا دائما جشت ستاني ما هاتانا ما سن أجيبك كان نسيقدو فينا ميديار حافي جنان قد ديبئي وانو هاسو كان الإيسي يا أصلي لغا دبتشو دا المون إيرا ميديار فولا نمال أبتشو فولي نما إبدا أبتشو والله وانو محمد أني قافة أبدي ميديار ربي والله قويا لما إممان إجانتي ونن جنة جتشو دا لغا ستيما نمبي كسينا ساني جتشو دا جارتي نسا إتا بودا ستيما أبدين غارو ركو چما نوانو مغونو nus warra ilmoo guddifatu suudii keessatti jechuudha. Agartee yaa abdi maaliif miidiyaarra baate je'anii warri walloo ijoollee walloo nu hunduu walloodha kan of jalaa qabnus walloodha. Maa miidiyaarra baate jedhanii itti dheekkamnaan piraankidha yaa Oromoo akka naa birmattaniif akka naan birmanne laalufan jedhee haasaa namaa dhaga'e. Kana guutuu ni beekna jechuudha. Malee hayyaa jenne ijoollee walloos afaan cufsisne gargaara miidiyaarra micaaniin dhaabbata. Isattis dheekkamne dhaabsisne namni gargaaru dhabame. Kaleessa garee takka hiinee garee waatsaappii takka hiinee innu maallaqni ganaadha sii galee. Namni takka kan hirmaatu hunduu kijiba of duuba jedhe jechuudha. Waan akkasii. Lammata immoo dhibbatti kanan sitti himu. Abdiin rakkoo cimaa keessa jira kalaas. Daa'ima isaa kan haliiba itti bitu ijoollee dhalaa lamatu maallaqa itti kenna. Hanga amma maallaqni isaa harka buuteen jirtu. Sassaabne garuu maallaqni harka buuteen jirtu. Gurbaa akkuma galfatu barbaanna.
sadaffaa immoo jaartiin isaa zamzam isa itti dhiisi yaa asli nu hunduu dhalaadha ilmoo dhalaa of jalaa qabna jechuudha sittan hima waa'ee jaartii isaa jechuudha dhaba jaarsaaf jaartii isaan lamaan qofatu beeka nun beeknu dhaba jaarsaaf jaartii rabbi tokkicha qofa beeka garuu ta'ullee yaa asli atis ilmoo qabda haati ilmoo teetii ni jirti wallahi bineensi ilmooti yaa wajjin na nyaatti jaarsi kiyya akka fedhellee na godhu ilmootiyya qabadhee tan akka fedhe ta'a malee dhalatiyya tanamoo manguddummaa taa'anillee yaa zamzame mee yaa intala tana rabbii kee sodaadhuti ani sin jidduun jira abbaan manaa kiyyaa ni jira mana kiyyatti si fudha abdiin narran darbu yaa zamzammee micaan kun miidiyaarran dhaabbati yaa intala tana oromoon safuu beekti baalageen gosan qabdu harargeef walloo arsiin jettu dubbii qabe abdiis qabe jaartummaa isaatu jechu wallahi naa beellamtee yaa asli ani intala dhalaatan qaba naa beellamtee jawwaala narratti hiite na aasudha gastirra baatee liivirra baatee yaa abo wallahi akka malee yaa asli madri kana dubbachuun baay'ee nama dhiba abdiin ishee miidhu nama ni mala yaa miidhu dhalashii kana moo gurbaashii dhiiga kanas ji'a sadii kana moo dhalashii kana moo garaakkamiti yaa asli wallahi ilmoo sabii kana are wallahi yaa gurbaa sareen ilmoo ishee ilkaan hin ciniinfattee baqatti bineessa beetta ilkaan ilmoo ishee qabatte namti kun ji'a sagal baanne baraa gurbaa kan wallahi nu dhalaa miti ara wallahi garaan nama hammaata asli oduun qabaadhe ani warra ilmaan guddifatu suudii keessatti oduun qabaadhe wallahi abdii sultaan miidiyaa irran boosila garuu ani ijoollee maatii qaba biyya kanaaf iigalte gurbaa kana nan beeka amma deessutti illee of bira fideetan dalagsiisuu ture intala tan of bira fidee dalagsiiseetan ji'a sagalitti dalagaarraa ji'a saddeetitti dalagaarraa ishee buuse intalti namuma jiruu miti harargeen buutu harargee bakkan buutu ijoolleen harargee meeqa beekna meeqan nu wajjin gala meeqat ilmoo wajjin shaanii wajjin bu'a meeqat ijoollee isaanii irratti du'a oromoon sabuu qaba oromoon aadaa qaba oromoon ilmoo ofirratti duuti kan ilmoo gattu bakka qabdi oromoo miti namaa miti bineensi mukaatu hungatu wallahi namni diqaalaa siin jedhe yaa asli diqaalaa namni deebba ilmoo takka argachuudha namni meeqa sujuuda bu'a bara dhala tana argachuudha kan dhala tana dhabe meeqa jira bara kan diinni goggoge meeqa jiru imaan way lakkoofsa qabda nan qaba wallahi itti dawwalime asalin si barbaade wallahi amma goin itti dawwale oguna nitti dawwala ani dawwalin jiraayu bara na hiitee jirti lakkoofsa irratti mbuushi nu hiitee izee takka jarranaa kenna duban ta'ayyaa ibaadatu ilmaal fareedha jedhu asli way sitte mama wanta data sinjala boyni shabakan isa qabu jira oromummaa qaba dhalate yoof jala qaba yoona mummaa of jala qaba kana dubbisa osi abdi way sitte maati yoona mummaa qaba yaa obboleessa kiyya asli gurbaa kana ilmoota badduun qaba gabaabsita waa dubbata irraa akka galchu oromoo birmachiisi nama birmachiisi tanumas itti dhaammadha tan bira dhimma jaarsaaf jaartii isaaniiti ayye abdi ati abbaa faara asliina dubbisi aslee gizee takka jarranaa kenna waa'ee jaartii keetii keessaa bahi abbaa faara qabdaa biyya abbaa hin qabu haadhaniin qaba alhamdulillah habiibii ko abbaan kee amrii taane rabbi wal jaannataa yoo
Yeni abbaan kiyya amrii ta'anii waa'ee jaartii kiyyarraa waa tokko waan asiin jiru. Bakka waa'ee jaartii kun hoggattee deemtee abbaan ilmoo qabu ka ilmoo ofii jaalatu si gargaara dhiisii gaggattee deemte rabbi rahmataa godhu. Isbaalatti kanaan jette asuma waan naan jette isbaalatti haraadha warri walloo ilmoo dhiiraa fedha. Isbaalatti haraa ijoollee walloodha wallumatti maalidha naan jette anuma kana osin sittanima wannan garaarraa kutadhe yaa asli. Dhugaa sitti maani dhalaa fi shamaran qaba farka sittanima dhalatiyyan isbaalatti haraa. Amma biyya galchuu maallaqa meeqa barbaada? Dawwalaa jirtan billaalee kanarratti dawwaltanii naan kuma shani suudiidhaani barbaachisa aqraaxa gurbaadhaan nuni gunna kuma shan suudiidhaani barbaachisa abii kalas kuma shan guutuu Reyaala kuma shan suuditi? kuma shan suudiidha Sarraafaa hin qabda abdi? Ra'ee hin qaba. Ayya komentii bana. Meni bala Basli. Qabdanii mucaan kun akka biyya Dikoo waa gabaabsee na dubbadda carranaa kennita. carraa tokko siin kennu bakka agatte kutte chee godhadhee intala dubartii jira dubartii ilmoon qabu jechuun sobduu eega kutte Waan takka waa'ee araaraa fi waa'ee jinni waa'ee kanarratti nu jalaan kaa'u. akkuma firaankii ta'eef hin ta'in qofa isiin gatte qofa adda baafachuuf malee hammeenya isiisaa ta'uu barbaadu. Kalas. Hammeenya isii Ayyaan illeen kanaan barbaadu tana habiibii kiyyanaa galatoomee asliyaan illeen kan hin barbaadu ani nama har'a namni kun nama najjeessedha wanni beeku qabdu daa'ima baatii sadii namni narra dhiisee deemu jechuun ana najjeesse lubbuu lama ajjeesse namni kun anaa fi ishii dubbummaan haasahamu hin jiru inshaallah ilmaan Oromoo mucaan narra biyya haa gashani. Reyaala kuma shanii sarraafaa hin qabdaa? Ni qaba. Koloora nu deebisi keessan sirga amma ergiif. Sarraafaan hin qaba warra kam akka wanti Suudi Arabiyaa keessa barbaade warra ka biyyaa barbaadanii niin qaba habiibii kofaali. Asirratti yoo itti himne ta'aa? Maxxansiif kaapcharii godhe yookiin immoo Okay, sarraafaan atti himne. Abbaan rabbi laaffisee reyaali kuma shanitti qobara ooma namni afur dhibba shan walitti darbee namni quranitti galchuu danda'u. Wallaahi bara xiqqoodha garuu nu warra ilmaanitti taane malee kanuma namni tokko. Durbaatti deebi'eetan barreeffadhee dhufu. Yalla Durbaatti deebi'eetan qabeessi dhufu. Ayye. Obboleewwan kiyya yaa'u eega haati gatte gatte mucaan dhugaadha ilmoon kun guddisaa jira argaa jirtanii riyaalli kuma shanii xiqqoodha. Otomaa gatu iyyuu baattee biyya galfachuuf waan akkanaatu faxxaraniyyuu inumaa osoo gatu baattee marka jira ta'e riyaalli kuma shan xiqqoodha. Oma namni kuranii dhibba shan walitti darbee galchu. Oma namni kuran galchu bar dhibba shan walitti darbee itti ni galee. Kanaaf mee namni dhibbuma lama nuuni nyatta. Ibni oma haati rakkatanii oma ittiin galan dhabaniyyuu yoo qabaman mareedha waggaa sadi kana taa'uu sodaatanii Sistema kana uumamata rabbiin jecha ilmoo kana biyyatti galfatu yoo barbaadan mee namni riyaala dhibba lama nu qabda rakkoon tun warra Suudii keessa jiru durattu iyyuu baqa hinga ummata biraa ilaallatu iyyuu xiqqoo bara baay'ee xiqqoo riyaalli kuma shan wallaahi xiqqoo dhibba lama nama diidamara hin taana dhiizira bara namni diidama dhibba lama nuu kenninaan bakka riyaalli kuma shanii xiqqoo mucaan adeemu sarraafaa isinii kenna abbaan rabbiin laaffisa dhibbuma lama sabbira dabarsina dhibba bor waan taatan hin beeytanii ilmoon keessan waan ta'u hin beeytanii asirraa nutti hin booyinii yoo firaankii ta'e ilma ofiitti hin firaankiin godhe maa nama waa meeqa jechuu danda'a nama seenaatti yammaa firaanki isin godhee beeka jaartii yan firaanki isin godhee beeka waa meeqa godhaa dur eebbiidha isinii galee shee mallaqa dhabanii yaa ilma ofiitu firaanki godhu akkuma sabaatittuu nuuf du'a. Sinigala. Feetuunu mana haa jiraattu. Mana amma isa bira haa jiraattu. Isa dhugaa rabbi amma yoo feete isa bira haa jiraattu. Yoo magaaluun iyyaa qabaatanii waan kana ka uumatan taate dhibba takka qofa riyaala Suudii ijoolleen Suudii yoo nu darbitan kuma shanii sabuurra fi biraa deemnaa. Dhaga'i sifani ma asli waan takka. Gaafa ilmoo ishii gattee bakka dalagaan deemin gaafa dubbiin ni jirti siin jedhe sani. Natti bilbilanii yaa haadha imaan
دلقانا بربادي أني إلمون كبرتا هذا إيمان أتم تمنا في أنا أنا يولي ميغا قبضني سين أني والله المال لمن قبا ما شاء الله ديرا ما دورما والله ديرا تكو في شمالة تكن قبا ما شاء الله ربي سيا قدر آمين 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 أنا كسيتي قانا انجد يا أصلي مالك جارتي دلقا لنا جيسو باتو مش أنك يوانا حليبا دقون قبو سيفاني ما والله قاب سنبو يا أصلي أرشي إبا لما نالا مجالة جرتي إيه كنا زمزم هرارجي كان جدو قد بوسي كنا تيني جرتي كان بروفايلي كدر مرتو كايت تجتشو لا كودو كبر رزمي دمو كان سورة بويتشا ستبارسي انت لا تنقوسا تجرتي جتشو كنافوي حليبا قرشي إبا لما نا إرجنان جدئت قرشي إبا لما آني أبي جتشودا آني مو فقون جرا ريا ميري بلاي بلي حديثة إلا لا زمزم ميك هوتو ورقات ربي جري بشننا جرتي يزين راشين بارنشي وانا تجرتو هالي تجرتو شين دنيا وين وانا ما المنشي ركتت تفكاتو قربان تميكا تركاتنا كنو دي كنت من لموتي يا معلومة دي بنالي وشان ترانو نور تومون لنو براتي جارسي جارتي إنو ماتما بان إنو ماتما نوراتي جارتي أنا أرسلتك تقول له تون دولا إنجالة تكرو جارة براكا سنجيروها زمزم قلت قالا جارة كم واي جارتي نقولش تيرينو جارسان نقولشا وانا كان جارسي نانتومين نمتدو دولا ويدان دل الان كنا كارتيتي كا والله كو ربي اكلتي ور مين قد زمزم ايسلي اكونتي سيفان كنا ايه مي كوي زمزم يدوي hayyeshin agartu garuu asli ko dhugaa rabbiyaane hoo akka namatti gara fuulduraa kan boru jaarrattuuf gorsi malee wallahi nama lubbuu lama ajjeese anaaf ishii ceddu wanni haasamu hin jiru baatii lamaan haasa'e siin jee bar wallahi baatii lama lubbuu nama lama hin ajjeesin jee ishitti fira ishitti adeeran ishitti haasa'e wallahi anaaf ishii ceddu yoo obbolummaa taate malee wanni tokko hin jiru. Tumaa turte ati garuu jireenya ishii kan fuula duraatti goru. Tumaa turte baatii lamaan gorseen je baatii lamaan maatii ishii itti dhaabbadhee ishitti dhaabbadhee dadhabee waan nama waan kana na godhe ganaa naaf ishii ceddu wanni jiru hin jiru abiibii ko jechuun ati kun online irratti gidee ilaallu jaalala walii kennitanii wal dhungattanii shittoo walitti afuuftanii maal jettanii immoo kaameraa bakka jarbaa dullaan qaxaqqaxa akka aadaa keessanitti maal tu si bachi wayde asli ni tabattaru gumai amma siya bajettani hada garra umanam jette caccabsa turte dulla manat sila wa huma fede yuje bar wa huma fede yuje yani jaarsa shiti yero mabira na bira dufte sanitti afuma naga hatta konona anu are kan wajun ta barbade yokin jimban yokin arzi yokin wallo muru kabda bar mbegu jarri dulla mbegu bar kala inshallah waan darbe kayatana barnota tana fil bidda umam tayya namitti ningaltu komete yarati parati tunna alan كنت سني بلوك تقول يوم فين ناشل لبداش مال باقي يثنى بيت أنا ستي الشيء مال باقي الجرات تفهم بنت سلام هاي إنسان زمزم
زمزم انتلت انت لا خبجة قبضو متي سنجيرا انتلت انت لا خبجة قبضو متي سنجيرا زمزم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام زمونك الحمد لله نافيتي خبجة ولي كمنا قالتي انت لو ولو تجرب نافيتي ولي ناسونا هندو ما تجاوزي بهم بس ترشين ومطا جيمي أنا مني كاكا انتلتي نادو رجت انتلتي دي رجت كومنتي تكتيسي نرتي وقف ده خبجة ولي تنبيني تنا بيكدو أصلي كوي بين ما كنت بيان يرتي هدو قدتنا كبيرة بيان يلا ديرا بيبر ايه طب ولا تيك توك كي انا كمان يا ناكي والله يا سلي كان يفيا كبدا ناكي كبداتي طيب والله انا انت اللي بتاخذي قطرك يسي اللي عرب صوفي متي ارغات ورتي لما تكو عرب كون ترى غندكيتي مسيو يوم isin duraan gille jaalala walii kennitanii ati galatoomii ati batiin qabdu beeta ati naasin beetu isalleen beetu waan ta'eef isaas walloo akka ta'e beekta malee anis argee kan ta'e beekta malee namni dhimma keenyan beeku isaa walalaa. nu duraanuma gillee isin warri qofa wali abuuftanii ol fuudhee mana keessan sidee ufaa viidiyoo keessan hordofaa ture. Sah dhugaadha. Garuu ijoollee walloos ta'ee harargees ta'ee viidiyoo teenya tan amma dura gadde deemne naaf isa mana keessa wallolli naaf inni irsaaniiti. Maalitti nu beekan dhimma nuti adda baane miiciyyoo gatte maali gatte ilmaan sareedha maalirra na beekanii viidiyoo yaabbeeta maalirratti olii gatoofanii viidiyoo waraaban. Zamu dhagayamu. Atii fi abdiin dhuguma walloltammoo akkuma nuyi firaafii godhaa jiru. Obboleessa kiyya na dhageeffadhu miciyyoonni fi fasirraa afaan bana malee wallaahi isa birattiin na dhiiraa fi na dhoorra na hiikee addaan nageen dalagaa biraa deema waliifne kijibaan ilmoota akka miidiyaa irra biyya akkamii kadhata too a'uuzu billah. Mee amma na dhageeffadhu kaa walloltanii fi hiikee adda deemtanii. Wallahi waliifneen ilma dhiiraa irratti intala nadhoo irratti waliifnee kabajaan addaan dalagaa addaan yaane obboleessa kiyya maaliif maqaa warra keenyaa balleessa maaliif naarra sababa isaatiin maalirra viidiyoo waraabamte maaliif naarra sabte nadhoo warri viidiyoo tiyya waraabdanii as wallahi. Oy kaalamu garuu nam beeyta waliin beeyta. Warra sanii anatu sirraa dhooga warra viidiyoo sirratti hojjetu ati finni jaartii turtan ilmoo tokko walitti argattan walloltan. Bakka dalagaa deemtee haftee moo si hiike? Laa na hiike wallahi alazim ilma dhiiraan tala nadhoo irra na hiike. Aslii waa tokkoon dubbadhu. Aslii koo Dubbadhu. waan ishiin jetturratti mana kana keessa dubartii odoon taane ilma dhiiratu jira. Nabbahee dalagaa deeme jettee eegas hiike maaliif isa wajjin maaliif wajjin ol deebitee ciiftee bultee jin eega hiikamtee eega nikaa isaan qabne isa wajjin nyaattee dhuddee wajjin bultee deemte maaltu wajjin si raffise jin. Ati amma kama hojii ciisu sun aboo kiyya namni si jaja uumuuti akkati kabajaa dhabdeetan kabajaatti siin dhabuuti harargee maqaa balleessite maali waan fedheedha jechaa bulteeti rabbi si alaafisu asuusu billaa ati niiraa fi wallahi billaa ilmoo takka galfatuu dadhabdeetti gurgurattee sadaqaa ilmoo takka ati dhiiraa gaduma bu'iiddee miidhuma irraa badi. An dhugaasiif kanima. Eegani kan kiyya sirri daladda. Maaliif na wajjin raftee haraam daladde nikaa kiyya narraan qabdu jettee maaliif ta'e deemte amma waan akkasii haasa'u. Amma kasiin jedhu abdi isin aboo kiyya asli kiyyaan giraa wajjira wallahi nama ajaa'ibsiisa nama kofalchiisa. Ati maal godhuta Zamzam meeqoo ati ajaa'ibaati bar mucaan kun keessa moo kanama biraati Zamzam dhugaa rabbi natti himi.
Maaliif Ati billaale kan talatana narraabaa in talatana narraabaa rakkina kiyya uummata Oromoo sinjoo jechaa jirtu irratti isa muutii godhe asli muu godhe siifin himaa. Amma an kamar baadu mucaan kun keeti moo kanama biraati? Michiyyoo dubbana hiike addaan baane awwaasirraa hin galfadhachee akka nama tokko galfadhe kadhadhe dadhabe michiyyoon wayii ilmoon naddoon dhalte naan jee ilmoo dhiirti dhalte mucaa kiyya maaltu si galche naan jee qawween itti gurguradhee galfadha kala dhiirummaan tanaalaan hafte afaan tokkuma miidiyaarra maaltu isa baate. Ka miidiyaa itti deebina mucaan ofii keetumaa miza musliima baatisa gargaratti baate. Michiyyoon kiyya michiyyoo. Mucaan keeti. Haye mucaa eegadeette booda wallottanii hiikee biraa deemti ati. Nan galfadha jenna dide naa fannu. Hiikee deemte. Haye amma maarree mucaan kun keeti kun jaantachaati wallottanii kun kophaa ofii mana ta'a. Ilmaasha tokko walqixa simmeetiin keessa walqixa ture jiruun dukkaafattanii kuma ilmoo kana argattanii. Aboo maqaan hin balleessini. Mee ammumaan tana yoo kenneef jee michiyyoo kenneef jee yoo si dhagee kenneef jee ammaan tanarra. Hin fudhataa wanti sii kenne yoo wanti sii kenne. Ammaan tanan sawwaa gatti ergadha ammaan tana daqiiqaa tana keessa kenni jeen. Maqaa birrii sababa micaatiin hin guutini. Kanatini sawwaa akkasitti ergaa naa kenni jetti maal jedhan. Mucaa kiyya bakka fira hin qabne kannee abbaa hin qabne bakka fira hin qabnetti intala dhalaa kan boru alagaa heerumtu mucaa kiyya hin kennuun dhageesse. Haye. Ni kaya ho dhuguma irraa fuudhe waa tokko bicha naa gaafadhu asli. Waa tokko naa gaafadhu. Haye. Wanni ati naa gaafattu. Intala tana nikaa kin itti buuse intala tana yoo tana waliin maaliif haasoftanni deemu mucaan tun teessanii soddaa jettee na dawwalte. Nama tokko kabaja qabaa fi waan biraa dhimma biraa walitti hin qabnu soddaa si haa balleessu harargee guutuuraa na fuute. Harargee guutuuraa na fuute. Adab hin beekne. Ceedduu. Yabdu wala wala. Zamzam goba zidayyo. Na carrafachiis. Ay carrafat. Waan akkasiiti. Mucaan sun teessan yoo fete yoo rajeeni rakkimatti ta'e obboleetti nama kana irratti dawwale leen balleesse baada kana jaarsitee irratti hin dawwalu dhiifamu. Hanga guyyaa lama turanii itti dhiifne. Isa ishii nama meeqa kee dhaabbattee saalarra dhaabbe na hiiki jedhe. Hayyeegaa yoo hiike narraa calli jeeni hiike jecha. Hiike obboos wajji nyaannee dhunnee gorfaa ishee. Yoo nikaa taates ilmi islaama tokko intala takka yoo gargalee hirriba itti rafe nikaa sun deebihee jira. San dhiisee kan garu kunoo shahidiin namni sun guutuun mana kee jira. Namni tokko hin baane walii qabee obboleeyyan dhagaa intala tana sila na hiiki jette hiikes kunoo deebifadheetan jira raja'atu jeen. Hayyeen itti teeti deebifattee jirta. Jeetumu wal deebifata. Egaa ragaa namni bira na carrafachiif. Carrafachiisaa turte. Carrafachiis. Gaarii carrafadhu. Intalti tuni intala tana yookiin wal taanee walii gallee manduggummaan tokko baay'ee siin fedhu naaf feetu ati si jenne waan walii knemi. Nyaani dubbatteeti kanaan si hiikee jeen. Asii ammoo wanti ishii mana arabaa oofee tana mucaa kichuu kana wanti ishiin kichuu kana natti dawwaltee akkamitti bulle. Warruudha wanni ishiin naan hin jiiniif maali yoo carrafattee? Sakiyya hoo addaanuu kan bahame taate bahame carrafadheen jira. Hayyee
Baga cara. Galat. Langgam. Bagai. Asli. Anatti